Egaan daawwattoota keenyaa, ammaan kana xayyaarri Itoophiyaa seenaa jira. Achi keessa muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadii fi pirezidaantii Oromiyaa Lammaa Magarsaa dabalatee hoogganoonni isaanii marti seenaa jiranii, amma xiyyaarichi bu'ee jira. Xiyyaarichi Itoophiyaa malee waraabaa waliin qabnu. Xiyyaarri Itoophiyaa seenee jira. Xiyyaarri Itoophiyaa ETH jedhu seenee jira. Boeing 787 seenee jira. Dr. Abiy Ahmad dabalatee Lammaa Magarsaa seenanii jiru. Dirree xiyyaara Minneapolis kan argamu Boeing 787B jedhu Itoophiyaan, xiyyaarri Itoophiyaa ammaan kana bu'ee jira. Daawwattoota keenyaa, xiyyaara Minnesota keessatti argamna. Egaa namoonni hedduun asitti tartiibaan dhaabbatanii eegaa jiranii. Akkuma argitan namoonni hedduun jira. Abbootii amantii akkasumas bulchitootaa fi humnoonni nageenyaa baay'een asitti argamu. Egaa amma Lammaa fi Dooktar Abiyyiin as keessatti argamanii uummanni simachuuf dhaabbatanii eeguu jiranii. Buufata dirree xiyyaara Minneapolis Saint Paul kan Minnesota keessatti argamutti kunoo ammaan kana bu'anii jiru. Egaa xiyyaarichi dhufee bakka namoonni itti daawwatanidha. Ammaan kana hawaasni simachuudhaaf bakka kanatti argamu. Xiyyaarichi bu'ee daawwataa jira. Daawwattoota keenya, ammaan kana xiyyaarichi bu'ee jira. Pireezidaantiin Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaatii fi akkasumas muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad dhufanii jiru. Egaa xiyyaarichi bu'ee jira, ammaan kana konkolaataan dhaabbatee jira isaan simachuudhaaf. Abbootiin amantii, waldaa hawaasaa Oromoo akkasumas humnoota nageenyaa Itoophiyaatii fi kanneen biyya kanaatiin dabalatee hawaasni sabaaf sablammoota Itoophiyaatis asitti argamu simachuudhaaf, baga nagaan nu dhuftan jechuudhaan. Egaa akkuma argitan ammaan kana akka jiru xiyyaara dirree xiyyaara Minneapolis Saint Paul Minnesota keessatti kan argamudha. Xiyyaarichi bu'ee jira. Amma bu'aa jiranii, egaa kortoon yookaan konkolaataan kortoodha kan ittiin gadi bu'anitti itti deemaa jira. Humnoonni nageenyaa biyya kanaatis gamasitti imalaa jiranii. Egaa simachuudhaaf akkasumas qoonsilaa fi gama imbaasii irraa, imbaasii Itoophiyaa Washington DC jiran irraa garasitti imalaa jiranii. Konkolaataan humnoota nageenyaatii fi poolisii biyyattiitis gamanaan marsanii socho'aa jiru simachuudhaaf isaanis akkasumas nageenya isaanii eegsisuudhaaf. Egaa waldaalee hawaasa Oromoo, waldaalee hawaasaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa dabalatee akkasumas abbootiin amantii fi kanneen biroo simachuudhaaf gamasitti socho'aa jiru. Drivers, please go. Daarektarri OMN Jawaar Mohammadis simachuudhaaf gamanatti dhufee jira. Egaa alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo kan Oromiyaa calaqqisanis qabatanii dhiyaatanii jiru. Galatooma. Egaa balballi xiyyaarichaa banamee jira. Egaa balballi banamee jira kan xiyyaarichaa. Balballi banamee jira. Namoota meeqa keessa akka jiran beekuu dhabnus garuu egaa namoota gadi bu'an, eenyu jalqaba irratti bu'aa kan jedhu si eegaa jirra. Humnoonni nageenyaa biyyattis seenanii jalqaba gad bu'anii jiru. Akkasumas kan jalqaba irratti gad bu'aa jiran ammoo miidiyaalee biyyattii akka ta'anidha kan hubachaa jirru. Egaa. Qondaalota mootummaa wajjin dhufanis amma jalqaba irratti bu'aa jiranii seenuu akka bahuu deemu ilaalaa jirra. As dirree xiyyaara Minneapolisii Minnesotaatti kan argamudha. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad, pirezidaantii Oromiyaa Lammaa Magarsaa fi kanneen biroo gadi bu'uudhaaf ammaan kana eegaa jiru. Akkuma argitanii waldaaleen hawaasa Oromoo akkasumas Daareektarri OMN obbo Jawaar Mohammadis asitti argama. Egaa xiyyaaricha lafa haa ga'u malee isaan nan hoogganoota keessaa gadi hin buune. Egaa miidiyaaleen biyyattii dhufanis Jawaar Mohammad simachaa jiru. Warri OBNs as jiranii. Wanni barbaade yoo jiran nu beeksisaa. Isatti haasa'e waan barbaade. Asitti immoo si argaa Usmaan Kumeeti. Egaa daawwattoota keenya warra bara dheeraa wal hawwaa turre OBN waayillan keenya, obboleeyyan keenya wal arginee jirra. Egaa Zinaabuu wajjinis wal arginee jirra. Akkasumas CGTV kan gabaase Girum Caalaatis wal simannee jirra. Daawwattoota keenya, miidiyaan biyyattis baay'een dhufanii jiru. Egaa yeroo jalqabaatiin wal arguu keenyaan akkasumas kaameraamaaniin OBNs dhufee jira. Egaa akkuma argitan, daawwattoota keenya, mootummaa Itoophiyaa muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmad fi akkasumas pirezidaantii Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaatiin wal qabatee egaa miidiyaaleen biyyattis dhufanii asitti gabaasaa jiru. Yeroo jalqabaa OMN fi OBNs biyya alaatti wal arguun egaa kaameraamaaniin hedduun Jawar Mahamadii walis simataa jiru, harka fuudhaa jiranii, baga nagaa walii dhuftan jedhanii, kan kanaan dura fageenya irratti wal laalaa turan har'a walis simatanii walitti jigaa jiru. Egaa sagaleen istiidiyoo OMN dhufnee daawwanna kan jedhus hojjettoota OBN irraa dhagahamaa jira. Egaa bara dheeraadhaaf kan fageenya irratti wal laalaa turre har'a qaamaan wal arginee jirra. Egaa hundi isaanii kaameraan biyyattiidhaa Jawar irratti fuula deeffatanii jiru. Egaa xayyarichi lafa bu'uun wal qabatee erga hojjettoonni miidiyaa biyyattii gadi bu'aniin booda egaa eegaa jirra. Egaa hundi isaanii Jawaaritti jiganii Jawaarin simachaa jiru. Akkasumas miidiyaan biyyaa hundi fuula isaanii akkasumas kaameraa isaanii gara Jawaar deebisanii jiru. Egaa namni hundi Jawaariin akka adda dureetti simachaa jiranii. Egaa hundi isaanii fuula gammachuudhaan kan Jawaariin simachaa jiranidha. Daawwattoota keenyaa, kan argamnu Saint Paul Minneapolis dirree xiyyaara Minnesota keessatti argamna. Egaa muummicha ministeeraa akka gadi ba'uudhaaf humnoonni nageenyaa amma gadi bu'aa jiranii, erga miidiyaan biyyattii xiyyaara keessaa gadi bu'ee booda kan mul'atan. Egaa bifa yuunifoormii kana wal fakkaatuun xiyyaara keessaa gadi bu'aa jiranii. Dhaamsamee jedhamee jira. Egaa simannaa oowwaatu gaggeeffamaa jira. Akkuma agartan kanatti itti aananii bu'aa jiran jennee eeguu jirra. Hagammaatti egaa qondaalonni Itoophiyaadhaa xiyyaara keessa gadi bu'anii uummata keenya iddoo bu'ee. Egaa Dr. Abiy Ahmad Dr. muummichi ministeeraa Dr. Abiy dhufan, obbo Lammaa Magarsaattis pirezidaantiin dhufanii jiru. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy. Ahmad, akkasumas pirezidaantiin Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa, ministeera Jaanaa Dooktor Warqinaa Gabayyoo fi qondaaltonni biroo hedduun dhufanii jiru, simataa jiranii. Simannaan oowwaan gaggeeffamaafii jira. Abbootii amantaatii wajjin nagaa wal gaafachuutti jiranii. Laayinii godhaa, laayinii godhaa. አንድ አንድ አንድ። Egaa uummanni gammachuudhaan deemaa jira. Nagee gaafachuudhaaf. How are you? Please line up. Line up. Egaa uummanni hiriiraan akka nagee gaafatu gaafatamaa jira. Line up. Line up. Duuba isin gaa line up. Line up. Line up, guys. Obbo Jawaar Mohaammed nagee isaan gaafachuuf karaa isaanii dhiyaatanii jiranii. Okay. Amisha. Okay. Okay. Line up. Line up. Line up. Okay. Jarana. Proud of you. Senator John Hoffman, Senator Ron Welcome to Minnesota. Welcome to Minnesota. Obbo Lammaa Haayilalaanii naaf nagaa. Egaa obbo Lammaa Magarsaatis asitti uummata nagee gaafachaa jira. Great for long time. Yeah. Sorry, sorry, sorry. Baga jira. Oh, Egaa daawwattoota keenyaa, Ahmed አይሆንም አለ ጉሩሜኛ ለቤተሰብ ነው። ለማ አብይ፣ ለማ አብይ፣ ለማ አብይ፣ ለማ አብይ፣ አብይ፣ አብይ። Egaa akkuma agartan uummanni gammachuudhaan wal simatanii gammachuu isaanii dhageessisaa jiranii. Dooktor Abiyyi Ahmed gara konkolaataa seenanii jiranii. Amma namoota karaa konkolaataa deebi'aa jira. Okay, let's go. Let's go. Egaan daawwattoota keenya, ammaa konkolaataa seenanii jiru muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad, pirezidaantii Lammaa Magarsaatii fi akkasumas qondaalonni hooggantoota biroo hedduun konkolaataa kana keessa jiru. Amma konkolaataa seenanii gara hoteelatti imaluudhaaf jiru. Egaan daawwattoota keenyaa, kun yeroo jalqabaa seena qabeessa ta'ee mul'atee jira. Usmaan, guyyaa irraa kana akkamitti yaadatta? Egaa guyyaan har'aa baay'ee kan nama gammachiisu, keessumattuu pirezidaantii Lammaa Magarsaa akkasumas muummicha ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad dabalatee ministeerri Ajaalaa Dr. Warqinaa Gabayyoo yeroo Jawaarii wajjin walii jiganii waliin footoo ka'anis baay'ee kan nama dinqisiisu ture jechuudha. Egaa gammachuun miira addaan nama dhageessisti. Amma karaa qophiitti achi imalaa jirra. Egaa daawwattoota keenya, akkuma argitanii ministeerri Hajaalaa Dr. Warqinaa Gabayyoo dabalatee muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadii fi akkasumas pirezidaantii Lammaa Magarsaatiif qondaalonni biroo amma gara hoteelaatti imaluudhaan achiin booda immoo gara Target Center hawaasa wal dubbisuudhaaf qophaa'aa jiru. Egaa gamas imallaa hanga gara hoteelaa deemnutti nu wajjin tura, ulfaadha.